hojiilee gama kanaan hojjetaman beeksisuun walqabatee hojiilee guguddaa hojjechaa jiraachuu dubbataniiru. yeroo ammaa kana biyya keenya keessatti iddoowwan misoomanii daawwatamuu qaban hedduutu jira imbaasiin keenyas iddoowwan kanneen beeksisuuf daandii humna qilleensaa waliin waliigaluudhaan sagantaa garaagaraa qopheessee agarsiisaaf dhiheessaa jira ooporeeteroonni hojii daawwachiisuu irratti bobba'anii hojjetanis sagantaa isaanii keessa kanneen akka jirra jirra gama kanaan sagantaa adda qopheessuudhaan hojii itoophiyaa beeksisuu hojjechaa biyya paakistaanitti ambasaadar itoophiyaa jamaal bakar gama isaaniin waggoottan jijjiirama asitti yaada doktar abiyyi ahmed maddisiisaniin itoophiyaatti guddina damee tuurizimii mul'ataa jiru gaarii ta'uu eruun hojiilee kana beeksisuuf xiyyeeffannoo guddaan hojjechaa jiraachuu himaniiru. akka biyyaatti dhimmoota haarawaafi gatii qaban hedduu qabna Isaan kana karaa adda ta'een beeksisaa jirra. Fakkeenyaaf tibba darbe sagantaa karaachiifest irratti hirmaannee turre sagantaan sun paarkiin cabaraa corcoraa akka eebbifameen isaa ture namoonni sagantaa san irratti hirmaatan dhimmi kun maali jedhanii nu gaafatanii turan nus haalaan itti himnee hubachiifneerra. Akka addunyaatti industiriin guddaan galii guddaa qabu tuurizimiidha. Itiyoophiyaanis daandii kana hordofaa jirti. isa kana beeksisuu irratti imbaasiiwwan keenya hojiilee gurguddaa hojjechaa jiru kun cimee waan itti fuufuudha hojiin biyyattiin gama kanaan eegalte bu'aa guddaa ni fida jennee abdanna nus xiyyeeffannoon keenya damee kana cimsuudha. Itoophiyaan imala karoora waggaa kudhanii baastee ittiin hojjechaa jirtu milkeessaa jiraachuu kan himan ambasaadaroonni kunneen biyyattiin haalota mijatoo investorootaaf kan qabdu waan ta'eef Itoophiyaa beeksisuu fi investoroota alaa harkisuuf hojiilee jajjabeessaa hojjechaa jirraa jedhaniiru. La investorochuu xuru baqallaa lo'aagaa hin miigeenye. Itoophiyaa keessa haalonni mijatoon gatii salphaadhaan investoroota ofitti harkisan heddutu jira. haalli salphamatti hojjetanii ittiin milkaa'an Itoophiyaa keessa jira humni namaa bal'aanis jira haalli mijataanis nama hojjechiisuu danda'u hedduunis gama mootummaatiin mijataniiru nuti gaheen keenya kana cimnee beeksisuudha kanuma hojjachaa jirras hojii hojjannee investeroonni baay'een itoophiyaa daawwachuu fi biyyattii keessatti hojjachuuf fedhinaan qaban dabalaa jira. hojiileen agarsiisa adda addaa biyya faransaayitti ni geggeeffama agarsiisa kana hojiileen damee daldaraa itoophiyaa akka dhiyaataniif ni affeerra daldaltoota itoophiyaas damee gabaa kana keessatti walitti fiduuf deeggese. ibsa adda addaa hawaasni daldalaa biyya faransaayis gara itoophiyaa akka dhufan ni affeerra gama investimantiitiinis investaroonni hedduun gara itoophiyaa akka dhufaniif deeggarsa adda addaa taasisaa jirra jijjiiramaan asitti itoophiyaan daandii guddina ariifataa irra imalaa jiraachuus ambasaadaroonni kunneen himaniiru.